waan si dhibu waa'ee barnoota kana ijoollee keenyaan hin qoosinaan jedha. Amma ijoolleen keenya Oromoon durii ijoolleen Oromoo keenyaa durii kan akka warra Awwaa Abuur warra motora fa'aa hojjete eeyyudha isaan Galiiliyoo Galgaloo eeyyudha Mikaa'el Faradaa Albeertii Taanaa isaan ijoollee Oromoodha baratanii. Esat. Azuma ka. Esa zira. Atis. Azuma. Asiyo. Azuma sinje jara. Asi esa da biyyi ke safarri ke esa dan si jecha jir. Esa jirata jura. Esa jirata. Mati ko jinan jirat. Mati ke mo esa jirata. Na ujin jirat. Na ujin jiratu? Undi ke sano esa jiratu naanno kam jiratu? Oli wajin jirane. Safara kam jiratu eenyu wajjin? Ollaa keenya wajjin jiran. Ollaan keessa noo? Nu wajjin jiraatu. Oo. Eegaanis akkuma sitti me jaalladhee miti. Akka ati na wajjin turtu baay'ee yaadeera. Garuu immoo waan tokko gochuu hin dandeenye. Meegaanatti hin qabaminii sitti hin qabamu. Garaa qulqulluudhaan gargar ba'uu wayyaa karaan duddan daaqqosiif haa ta'u. Ani yaada qabu fitadheera yoo yaada qabaatte immoo kunoo waltajjii isaa sii kenneera. Egaa dhaamsan qabdu erga ta'e karaa nagaa garaa qulqulluudhaan si gaggeessa. Egaa maal godhu ree? Egaa maal godhu ree? Wanti hundumtuu to'annaa keenya jala ooleera. Ulfaana tokko bara 2012. Akka ibiddaa akka bishaanii silaani beektaa akkan dhugaan si jaalladhu bifaaf lammii osoo hin qoodiin akka orma guddifadhu akkan alagaas firoonfadhu eeyyeenni beektaa beelaa keessan baay'ee du'aa warra kootti oolee dheebotaan keessan danuun taliila keenya haleele dhugaa inuma beeka keessi kee hin daganne qof galaa meeqa akka haammanne dhiiga fira jennee akka firoonfanne eeyyeenoo biyyatu beeka warqee keenya meeqaan akka calaqqistu ofumaatii si kuullee akka of mul'istu kootinetu kuullate jettees akka haasawwattu maarree eeyyee ani badaasaa of hin faarsu goota tiira jedhees baay'ee sin odeessu gaachana keenya ergifattee eeboo keenyaan diina meeqa waraante salphina dakkuu barmeeqa nutti oolte egaa cabeef miti kan hin gadi jedhee na sukkuumisiin jedhuuf fedhee jilbeeffadheen akka wajjin bubbulluuf akkan hin argine ta'ee gaafan hundumaa siif taruu ta'ee mitiin ija dhabeessa isa qaqqabannaa waa baru obsi mee daboomu miti kan jaallataniif obsu malee qixxee haasa'uu dhiisuun kabaja darbaa haasa'uu eenyutu wallaale laamee bareedaa koo ani killee keedhaanaaf bareechi qabaa darbatamuu hin eegu sirkaa miliqnaan nan kufa nan cabaa of eeggachaa laalladhuu lafa dhakaayee hafaan kee akka nan quuqne cililaa faanaa ta'e siim lubbuu koo ani gonfoo keedhaa isa mo'ataa si fakkeessu namoota tuuta keessaa fageesseessa si mul'isu bakka argitetti oliif gadi nan fuudhiin ani mataaf hin uumame darbattees lafatti nan ha'iin kabaja koo molqitee daaraarras nan kaa'in
Mataarra na keewwannaan gonfoodhaan sii ta'a gadi na haanaan gufuu ta'een siqaa faana kee qorqeensi qurceessaa madaa ta'ee sitti yaa'een si yaadachisa kaleessa. Hidhiin koos kan keetii ni dhungatte feetu arraabdee xuuxxatta. Garuu silaa hammeenyi keessin teessisu si beelessee gaafa si hamuu machiisu ilkaan kee doomeen gaafa na ciniintee alanfattee foon hidhii ta'uu kootu hafa nan haqa. Laman bulu tortoreensi keessatti raqaa si ajeessee irraa muumuyyalee sitti naqa. Ilaamee kormee koo. Ani abidda keedhaa isa jiidhaa keessiif qoorsuu dheedhii keessiif bilcheessee kan hin maaddisiif mi'eessu. Yoo qaba koo tolchitee ani ibidda keedha sittan ho'aa qorra kee calaaseen dhamoota keessiif mo'a. Garuummoo ibiddi garraa miidha malee gowwaa miti. Itti sutaa dagannaanii jirraa kaafannaanii dhaamtinii daarofti qalbiin irraa siqnaan. Nuffitee sossobbaa koo falaxaa natti hin ciriin gobaa. Nan hammaadha nan boba'a manas namas nan gubaa. Ruuqata kee dhooseen dinqa kee daaromsaasis mana kees gubeen dachee qullaattan bisa. Eeyyee gowwaa koo. Eeyyee garraamii koo. Ani jaalee keedhaa isa dorrobeesiif dhalu. Aannan ho'aanarraa waraabbattaa kan hongaa'aan kee haleelu. Na hooksinaan siifan gaadi'amaa fo'aa kee haphiin jaaladheen siif hidhama. Narraa ilmatta mucha koo harkistee okolee kee guuttee na jalaa kaata aannannoo abbudduuffattee. Garuu ammeenyaan gaanfa koo yoo qabdee danqaraa keen yoo na cagadde. Muchi koo battalatti siif go'aa gaadii kee haphiin tarkaanfii koon gamas bu'a. Faanni koo gaadi'ame morma keetti ejjetee si hudha. Humni koo beekaasiif bitame dikeetti dabalee si ruuqaa. Danqaraa kee waliin awwaalee bara baraan achi si quuqa. Ilaamee saree koo. Ani feetu farda keensiif ta'a. Hooshee daamaa koo naan jennaan hindidu siifan fe'ama. Lugama kee qalloon siifan harkifama. Na yaabda naan deemtanarra teessanaan gulufta. Feetu lafa waraanaatti naan lolta. Egaa yoo si baachuu koo argitee garba kee ergamaa kee na seete nan utaala nan himimsaa nan fiiga nan fiiksisaa nan weerara nan firixa si fuudheen allayyaa si lixa. Ol ha'een luka koon sirra ejjedha biyyoo fana sukkuumeen dukee si godha. Erga jaalalli kee na jisee burqituu taliilaa na taasisee haleelee kan narraa dhuge obaaseen dheebuu baase. Yoo feetes natti miiccata xurii kee jaarraa kontomaa shaaggataa kee hajaa'aa kee isa samaa raqaa kee isa duukaa ajooftee qurcooma kee isa ciree si nyaate. Natti dhiqatta natti fooliitti deebita naan bishaan argitee qulqulloofta. Hamma madda koo hin duuchinetti hamma gara jabeenyi kee ukkaamsee nan cufnetti amma quufni kee si tuttumatee abbaa qabeenyummaa koo narraa hin molqinetti. Egaa maal siif himuree burqaan taliila roobsu yoo cuqqaalame bishaan bahee kuma quubsu ol deebi'ee yoo kuufame burqaa ta'uu kootu hafa haroo galaanaadhaan ta'a na jala teessee na waraabdu lola'een mataarra si yaa'a hubboof xaasaa kee waliin hareen hallayyaa si ha'a. Yaa jaalakoo ani Oromoon kee qixa ibidda giimii dinqa ho'isuutii xoofoon jallinaa gaafa guutus bishaan badiisaati. Egaa qaba ibiddaas bishaanis beeki bareedaa koo garraamummaa malee gowwummaa hin qabu Oromoon koo. Si jaallatee ofitti si haammatee gaafa si waliin mugu. Si soddoonfatee gaafa si waliin xabala dhugu ni beeka eenyummaa kee ni beeka diinummaa kee ni beekas kaleessaa ni beekas garaa kee. Egaa qaba abiddaas bishaanis beeki bareedaa koo garraamummaa malee gowwummaa hin qabu Oromummaan koo obsa baay'isa balee dabooroon dhalchine Oromoon koo.